laayivii bulgootaati. Laayivii bulgootaa kun ummanni Oromoo caqasuu qaba. Tahliila isii akkatti Abuu Mus'ab hallalee lafa isinii kaa'u. Gariin keessan duraanillee iyyaa turre. Dubbataa turre. Garuu fursaan arganne. Fursaan arganne. Nama Rabbi sagalee isaa mi'eessee sagalee isaa tolchee jira duniyaa irratti. Nama kana yeroo argannu keessatti bulgoota yeroo kana keessatti saamachuu qabna nullee. Waan garaan nu dhukkoobeef, waan saba Oromoo taaneef, waan Oromoo irraa baaneef, qaraaneellee xiqqashoo isiillee waa taate sheeka ustaaza waan nuun jettaniif har'aa'ii bulgootaa kaayuun dirqama. Akki ani isiniin jedhu Oromootiyya. Oromootiyya. Yeroon ammaa kun yeroon nama tokko ilaalchisu qofaa miti. Biyyattiin Itoophiyaa jedhamtu nama marattu keessatti dhalatee maqaan isii wayita tuqamee jedhu addunyaa tana keessatti maqaan isii Abuu Mus'abiin hin dhiisu sin dhiisu abbaa fedhan dhiisu sababa bulgoota 3-4 biyyi warqiin tun biyya hadaaraa qabdu biyya istiraatiijii qabdu biyya taarika nabii keenyarraa alayhi salaatu wassalaam jirtu tun biyyi Bilaal bin Rabaahaa bin Najjaashii tun zamana nu keessa jirru keessatti sum'aan isii bulgootaan hin badin bineensotaan bineensota bulgootaatiin jechuudha. Waa isinii hima siyaasaa abbaa dubbatu beeka akkaataa itti dubbatullee karoora itti dubbatullee Abuu Mus'ab muurajul siyaasaa miti ani nama siyaasaati miti dhugaaruu waan rabbiin na uumee jiruu tanarra jiruun dhugaa jirtu qofa dubbadha. Dhugaa jirtuun dubbadha. Abbaan feetana jaalattanii abbaan feetana jibbitanii laa sha'ana liitun mawdu'a kiyyaa miti kunan dhimma naa dhufe namaan osoo mari'anne dubbadha. Waan ani dubbadhu ammoo fataa zanaa jettanii dhageettan. Bulgoonni huduuda Yaman irraa qabee huduuda Yamanii mana irratti ijaarate. Maali kana sharaa itti waxxarate bulgoonni. Sharaa itti waxxarate. Takkaa taarika addunyaa irratti biyya lolli keessa hin jirre. Suudaaniidha biyyi lolli keessa jiru. Suudaaniidha biyyi lolli keessa jiru. Suudaanii wanni bulgoonni dalagu kana hin dalayne. Sharaa waxxaratee huduuda Yaman irratti bulgoonni dubartii achiyaa ukaratti qaba bulgoonni. Yeroo qabu kana keessatti nikeenni hin jiru wanni tokko hin jiru bulguu jiraa kana diqaalaa achitti dhalcha. Bulguu diqaalaa kana achitti dhalcha. Bulguun diqaalaan caakkatti dhalate kun waan ilma namaa hin beeku. Akkaataa haati itti nama guddifte hin beeku. Istiraatiijii tokko hin qabu. Bulguun gariin ammoo biyyumatti dhalatee dhaqa. Bulgoota sanii wayita walitti makamu biyya ulamaa, biyya udamaa, biyya mutaqaftoota maqaa nyaata. Kanarratti ammoo dubbachuun dirqama. Bulgoonni yeroo hedduun isaanii suuraan isaanii gadi ba'u. Warri dhiiga namaa dhugaa bahe jechuudha. Warri dhiiga namaa ajjeecha irratti kakaasaa ture. Akka namni wal fixu sabaan gandaan gara garatti qoodaa ture bulgoonni waan dubbatan qaba. Waan dubbatan san Abuu Mus'ab ammoo sirreessuu qaba. Maal jedhan amma bulgoota namni itti ka'e bulgoonni Suud Arabiyaa keessa jirti. Bakka jirtu baate haga huduuda Yamanitti jirti bulgoonni gaara keessa galtee teettu. Bulgoota kana keessa sila mootummaan biyyaallee ambaasiin achi keessa jirullee ulamaani biyyaallee hayyoon biyyaallee waan mammaxxansu dhiise jedhe. Dhaga biyya eeguudhaami biyya guddisuudhaami biyyi maqaan isii akka eeggamtu barbaadanii miti. Dhaga biyyi sum'aan isii eeggate wallaahi yeroo tokko Su'uudii tokko waan naan jedhan. Su'uudii keessa taa'ee wanni inni naan jedhu guyyaa san safaaratun biduuni safiir naan jedhe. Safaaraan Itoophiyaa safiira hin qabdu biyya kana ambaasii hin qabdu naan jedhe yeroo san. Yeroon achi jiru san keessatti. Bulgootni kun osoo akka Jawaar amma itti qabsaa'e kanatti amma namoo as yaa'ee maal jedha. Dhugaa namaan balleessina. Anattu itti himee akkanatti maalii jedhe. Ati maan dubbatin gadi baate? Ati maa hin dalagin? Ati namni biyya bulchiturraa qabee hanga ulamaatti hanga mutaqaftootatti hanga wannaa qabdutti biyya tana rabbiin harka keessan kaa'e. Zamana isin bulchitan keessatti bulgoonni nama fixe jechuu eegsii godhuu qabdan. Rabbi isinii kenne.
Rabbi bulchaa isiniin jedhe. Rabbi nageenya harka isin kaa'e. Nageenya ummataa eegaa jedhe. Mootummaa qofaa miti. Mootummaa qofaa miti. Bulgoota namni eegu. Bulgoota biyya keessaatii fi bulgoota alaallee hawaasa. Dhagaye biyya addunyaa tun kulliin isii bulgoota akkaataan hin ofirraa eegan. Dhagayeetta hawaasa ofirraa eega. Hawaasni ofirraa eegee bulgoo mootummatti beeksisa. Mootummaan mana kee keessa deemee bulguu siin beeku. Bulguu siin beeku. Bulgoonni kun yeroo qabamanii yeroo maxxanfamanii jedhan sholoqoo mara keessaa yaa'anii jechuudha. Maal jedhaniin Jawaariin dhiiga Oromoo dhugee dhiiga qeerroo 5,000 nyaate isin siyaasaan beeytan kaa. Isin sooraan beeytan kaa. Isin bulgoota nama dhuguu malee dhiiga namaa nyaachuu malee kana haasa'urraa fagoo jirtan. Fagoo jirtan. Zamana wayyaaneen isin hanqaxaaqaxxee sammuu keessa sirraggaxxee akkaataa feete isin bulchite akka feenetti ka'amma dubbannu biyya feene deeggarru kanaa miti. Dhagaye zamana san keessatti istiraatiijii isinii lafa kaa'ee Jawaarimmaan siyaasaa wal dhabuun sirriidha. Namni siyaasaa keessatti dogongoruun sirriidha. Dhugaa namaa ammoo balleessuun sirrii miti. Hin fudhatamu kun. Dhagaye bulgoota dhiiga namaa gadi hin dhayne Jawaar. Dhugaa isinii hima. Qeerroo 5,000 kan dhumatan ummata Oromoo bilisoomsuu fi malee Jawaariin bilisoomsuuf hin dhumannee bulgoota. Bulgootaan jedhaa jira. Oromoo taan osoo hin ta'in. 5,000 kan dhumatan isin bilisoomsuu fi malee wayyaanee jalaa dhuunfaa Jawaar bilisoomsuuf hin dhumanne. Isin qabsoo ummata Oromoo ka wayyaanee buqqisuuf bahe dhuunfatti deebisuun bulgootarraa laa yajuusu. Hin fahamnu isinirraa illee hin fudhannu. Li'annahaa daaraa keessanii miti. Yoo Jawaar qawwee hidhatee gaara keessa bahee Abuu Mus'abdu siin jedhaa caqasi gurratti gadi fudhu jaalatte qawwee hidhatee gaara keessa deeme bulgoota ijaare saba Oromoo ajjeechatti gadi taa'e. Ra'yu warra'yul aakar haasaya osoo hin ta'in namni dubbachuu irratti mirga qaba. Garuu ajjeecha irratti kaasu nama ajjeesisiisu irratti biyya diiguu irratti akka biyyi tun tasgabbiin argamne haadhaa fi abbaan kee tasgabbiin argamne irratti namni dalagu bulguudha. Biyyima kan bakka fedhe haa jiraatu. Bakka fedhe haa jiraatu. Li'annahu bulguu jaalattee jibbite. Namni ammoo siyaasa irratti wanni akkanaa akkanan ta'u wanni akkanaa akkanan ta'u wanni akkanaa akkanan ta'u jedhu bulguu miti. Bulguu bilisoomsuu ka'e kun. Bulgoota bilisoomsuu. Kun istiraatiijii addunyaa hunda qaba. Waytiin qeerroon 5,000 irreecha fa'aatti boollatti gadhumate san bulgoota nama nyaatu kana bilisoomsuu fi malee Jawaarin bilisoomsuu fi miti. Eenyi Jawaar gadi naqe hin jiru. Dubbadhu haqa qabrii seeni. Raa'ii irratti siyaasa irratti namni waliin kallafa. Waliin dhaba. Anillee siyaasa irratti nama waliin kallafa. Garuu qawwee hidhatee meeshaa hidhatee gaaratti galee Jawaar ajjeecha irratti nama hin kakaafne. Sabni Oromoo akka gadi hin dhaabanne irratti nama hin kakaafne. Argitee raa'ii kanaan irratti dubbachuun badiin qabu. Dimokiraasii biyya dimokiraasii keessatti biyya sammuun guddate keessa irratti wanni akkana jedhe. Amma bulgootatti isattu gadi bahe. Bulgoonni urga inni itti gadi bahee takka takkaan maxxansuun taa'uun halkan hin raftu takkattiin isi. Bulguun badaa wayina maxxansee jettee hirriba dhabdi. Wallahi innahaa sawratu bulguu jedhama laal kun amma. Sawratu bulguu waan istigraabanatti ta'ammoo waan istigraabanatti ta'an. Mee wayita laayiba waraabdan. Wayita viidiyoo wayii gadhiiftan bulgoota. Awwaan arge qaba. Viidiyoo gadhiiftan as mul'ii olo sonta'in mul'ii gadi dhiisame. Luunyi teessan akkamitti akka dhaabattu laalla. Afaan osoo hin ta'in luka laalla luka asii gadi lulitti yoo qat jettee dhaabatte jagnaati. Bulguun asii gadi mul'ii gadi uf gadi dhiisnaan kulliin isii tiittee laalti waraabdi viidiyoo mul'ii gadi uf gadi mul'iftu. Maaltu mul'ii gadi mul'isuu isin dhoogama bulgoonni. Mul'ii gadi illee mul'isaa. Maaltu jira mul'ii gadii kana cinqaa akkamtu jira luunyi lafatti gadi dhaabatamoo hin sosocho'aa laaluu qaba sabni Oromoo kun Interpoolii amma na bira gahe kun. Luka laaluu barbaannaa jedhan wayita bulgoonni waraaban. Luka laaluu barbaannaa mul'ii gad mul'ii ol osoo hin ta'in afaaniin ololuun bu'aan qabu. Isinii hima ambaasiin Riyaad keessa jirtan warri ammallee jaarsotaa fi hayyoonni kutaa Oromiyaa bakka bakka Riyaadii wal geettan du'aayin zamana maraniin godhamaa sababa qabaa du'aayin dhagaa sababa godhaa hattoota bulgoota
hin beeytanii takka takkaan gadi baatanii baasuu qabdan kulli isii. Bulgoota ambaasii riyaadiin keessa jirullee biyya teenya kabachiisaa jiraadha. Zamanni kun sawratu bulgootaa jedhama. Anaan malaal tahliila Turkii fi Israa'el qaba lola deemuu hedduu. Turkii fi Israa'el li'annahaa taraktu. Awwala kamtu natti aanak sawratu bulgoota. Kullin keessan tartiibaan ufeegaa. Dhagaa bulgoota wanni nu dalaynu tokko warri biyya keessa jiru. Ulamaa irraa ta'e, hayyoota irraa ta'e, beeka irraa ta'e, wallaala irraa ta'e bulgoota haadhaa fi abbaa isaanii gosa isaanii qorannee booletti eeguudha. Mootummatti ol kennuudha. Bulguu bakka seensisu mootummattu beeka. Bulguu jalaa hafuu hin qabnu. Achii galtee akka biyya tana keessatti wanna tokko oomishuu hin dandeenye. Warri qalma barate, warri dhiiga galate, warri hattoonni, warri kakaaftonni kulliin keessan barana guyyaa keessantu gahe. Sawraan kun qabsoon kun kagaabdur kun kawayyaaneeti kuni ka bulgootaati. Jawaarii waan jennuun eega qabsoo tana jala qabde iyyansa dhiisi iyyansa jara jarri iyyuun xabi'iidha. Wilii iyyiti kanaa miti iyyansi wilii natti bayaa jetti. Wilii jaartirraa baqattee waadii bulti laga. Dubartii jiruu ofii dhiiftee bulguu taate gubbaa kanarratti takka maxxansi. Warri kun ammoo kamaddii jirtan ganda isii gosa isii itti erga. Gosa isii ganda isii. Warri ammoo biyya keessa jiru dhugaa yoo dhaabanne ulamaa irraa du'aatota irraa mutaqqaftoota irraa muhaddar kulliin isaanii nafsee teessan osoo hin laalin bulguudhaan qabamnaan safaaraa wayita san beeksiftee biyya kanatti bulguudhaan dhagaa bulguudhaan safaaraa biyya tanatti beeksiftee wayita isiin boolee gadi buutu bulguun qabamuu qabdi. Osoo ilma namaa tokko ijaan hin argin li'annahaa nyaattuudha akka ilmi namaa nyaatamneef boolee baatee bakka geessu mootummattu beeka seera irratti dalagu mootummattu beeka Abuu Musaab keessa hin jiru. Bulguu ammoo wayita isiin galte irratti bulguun takka buute jennee maxxansuun dirqama nurratti nama tokko hin sodaannu. Isinii galaami raahessinee jirra adada bulguun maxxanfamtuun raahessinee jirra amma kulliin bulguu iyyaa jirti. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Isinii haa galu ummata Oromoo. Isinii haa galu. Balreessineemi. Isin kadhataa turreemi. Jawaariin duraa isin kadhataa turre. Rabbi sodaadhaase. Rabbi sodaachuu diddaniimi. Rabbi jawaariin kalaqe sodaachuu diddaniimi. Halkanii guyyaa riba dhabdan kaama. Rabbi isinirra sallate kaasuma. Maal taatanam? Abuu Musaabii shiroo nyaatu jalaa dhaga'uu diddan maal beeka fit jedha jettani. Maal beeka fit jedha isinii dhufeemu. Bulgoota tahiyyaa amma takkatti hin kaane isiniimu bulgootaa dhaamseema. Jawaariin kassasee akkana godhee jawaariin akkana godhee jawaariin ka akkanaatii waan akkana na ajaje sanii miti lafee kiyya kuni sadarkaa keetti oli amma. Jawaarummata siyaastotanyoota akka Dr. Abiyyi fa'a mootummaa biyyattiitii wal mugguta malee bulgoota nagaha isin godhuufi malee shurxatu Interpol fil aalam. Shurxatu Interpol bulguu haga Yemenitti jirtu awaajee isin guursiisa. Kun beekamaadha. Abuu Musaab yoo Jawaar Abuu Musaab bulguu jedhe anuu si garsiisa anuu maalii jechuun qabu Abuu Musaab. Portokoola akkasiisan hin qabu siyaasa addunyaatti walitti hidhame Abuu Musaab Jawaariin muggutu. Bulguu eega ta'e maal balleesse jawwee koo maal balleesse lafee koo maal balleesse warqii koo mee daliila kiyyanaa baasi aanan ija babaasuu miti ija babaasu naman baasu innahaa sawratu bulgu istiraatijatu bulgu kun waan isinii dhumate. Abuu Musaabii shiroo nyaatu iyyee homaa isinirraan buusu sirri 100% wa ziyaada walaakin qabamtanii jirtan bulgoota. Wanni isinii dhaamnu safaaraan Itoophiyaa tabiyya Riyaad keessa jirtu wanni takka kadalaydantu jira. Shurxatu Interpol eessa jirti? Su'uudii keessa illee jirti. Shurxatu Interpol shurxaa caalamii jedhamtu. Su'uudiin jirti, Itoophiyaan jirti, biyya addunyaa kulli jirti. Jariimaa dalagamu kana dhugaa yoo biyyi tun maqaan isii haatiifamu jettan. Dhugaa biyya akkanatti Finfinnee yoo dhayxan Arabbaan maal jetti? Siin Afriiqiyaa jetti. Sheetuma ma beeytum siin Afriiqiyaa jetti. Chaayinaa Afrikaa jettiin.
finfinnee fi riyaadii yoo wal bira fidde magaalaan keessa taa'e nama ardii fi samaawaata walitti harkise amma bareeduma magaalaa jechuudha. Biyyi tun haa eeggamtu yoo jette. Egaa mootummaa qofa osoo hin ta'in safaaraan magaalaa Riyaad keessa jirtu. Mootummaa Su'uuditti dhiyaatanii bulgoonni akkaataa ilma namaa itti qalu yoo mul'iftan huduuda Su'uudirraa. Egaa Su'uudirraa qabee haga yoo biyyaa yaaddan haqiiqaa rabbi isinii himaan. Su'uudirraa qabee haga Yamanitti warra keeymaa dalagatee sharaa waxxaratee jiru san asirraa qabee haga dakatti yoontan likoftora takkaan bishaan qorsaa tokko jira Su'uudii keessa kan beeku. Bishaan qorsa hafuuraan raamooyyuu caakkaa yaasu tokko jira. Guyyaa tokkotti itti afuufti Su'uudiin biyya ofii kabbachiifti. Waan bulgoonni keessa jiru mul'isa. Nuti humna kennaa oli biyya teessan keessa jirra. Kunoo bulgoonni kana dalagaa jirti sum'aan biyya teessanii biyya Su'uudiillee bade yoo jettaniin wallahi Su'uudiin likoftora lamaan bulgoota wannaa keessaa yaafti caakkota keessaa. Likoftora lamaan bishaan isiin afuuftu beekaan albaasiftee yaafti jechuudha. Yoo biyyaa yaaddan sanaan kun sanaa bulgoota waan ta'eef isin wanni dalaydan ummanni Oromoo warri feemasoota jedhu kun dhagaa warri feemasoota jedhu kun dhagaa dalagaa itti bulgootatti amma. Bulgoota takka takkaan ta'u isin maxxantutti gadhiisa rabbittu maqaa akkanaa itti baase. Haadha qabdi abbaa qabdi gosa qabdi li'annahaa adda baatee bulguu taate. Bulguu taate jawaariillee waan jennuun taarika addunyaa irratti zamanni Itoophiyaa keessatti bulgoota namni harrari jawaar jennaan. Haga bakkaan geettutti hin dhiisin jedhaan itti ergaa viidiyoo kan bulgoota nullee si duubaan jirra. Mootummaan biyyaallee zamana ati bulchitu keessatti bulgoonni akka naman qalle. Dhaga irratti dalagi Itoophiyaatti ay galchi bakka itti galchu sittu beeka. Safaaraan Itoophiyaallee ulamaan biyya keessa jirullee hoyyoonni biyya keessa jirullee sawratu bulgoota Abuu Mus'ab awaajee jira. Qabsoon qabsoo bulgootaati. Dhaga bulgoonni as qofatti hin dhaabatu. Dallaalota asirraa Liibiyaa nama galchu maratti bulgoota kulliin qoratamuu qaba amma biyyi nagahaan haa teettu. Biyyi misoomaan haa teettu. Biyyi teennallee akka addunyaan mataa ofii ol fuutee jiraattetti haa jiraattu. Kana qofa hawwinanu. Kana qofa. Eenyu ol jechuudha. Sawraan bulgootaa eega ka'e itti fufa. Sawraa bulgootaa kana keessaa namni hafe sawraa bulgootaa kana keessaa nama doonii Nabiyyallaahi Nuuh irraa hafe. Egaa sawraa bulgootaa kana keessaa namni hafe nama doonii Nabiyyallaahi Nuuh irraa hafe. Maaltu nagahe jedhe maaltu nagalche jedhe gurraasaa kana arge na nyaachisaa na ajjeesaa kana arge haadha tiyya na dubbisiisaa na ajjeesaa kana arge wallahi alazim namni kana keessaa hafe wallahi dhugamatti diiniin hin qabne parsantii dhibbarraa harki dhibbarraa dhibbi namni wal fixe bulgoonni Muhammadii fi Aliyyii fi Huseeni tokkochi dabalaa fi qambalaa fi maali wanni jedhamu jiru kullin nama maqaa islaamaa qabu bulgoonni kiristaanni tokko keessa hin jiru haga ammaa bulgoota kana keessa nagarre namni sawraa kana hafe akka doonii nabiyya maaltu nagalche ani namni wal haafixu jedhe osoo ilmi kee akkasitti qabame miidiyaa irratti naa iyyaa naa lallabaa'ee badeen dhaqabaa jettu argite wayta obboleessi akkanatti du'u kana kullin gubbarraa haga dakatti afaan kee qadaadattee yoo cal'iftee teettee jette sawraa bulgootaa keessaanii hafte doonii Nabiyyallaahi Nuuh irraan nama hafe namni doonii Nabiyyallaahi Nuuh irraa hafe kulliin isaanii halaakame warri qabsoo bulgoota irraallee hafe taariikni keessan eegsiidha aalama keessatti waytuma kadhaatii fi waytuma ijaarsa masjidaatii fi madrasaas keessa baane portokola keessan eeggata portokola keessan ijoolleen na arrabsaan maal naan jedhan nama ati nama guddaa miti akkanatti hawaasa wal fixu hawaasa wal xaragu hawaasa wal qolu argitee yoo jallifte wallahi alazim ati namayyuu miti ilmi maan ati qabdu beekumsummaan ati qabdu hin jiru ka gadi baatee dubbattu portokolli nama wal qalu irratti hin dubbanne portokolaa miti eksiidha nu biratti aalama duniyaa irratti illee mutaqaftoota irratti illee akka addunyaatti eksiidha nama guddaa akkam isin jedhan isin jechuu hin danda'an sawraa bulgootaati bulgoonni tartiibaan dhufaa jirti
kulliin isiin maxxifamti ebaluu kiyya kanaa ebaluu kiyya kanaa ebaluu kiyya kanaa ebaluu kiyya kanaa ebaluu akkanaati wanni jedhamu hin jiru nama nagahaa nama naman tuunne nama sagaleen namatti naman kakaamne tokko jettiin erginaa rabbi isin komata warra bulgoota haqiiqaa beeytan dhagaa itti ergaa dalagaan isaallee kana jalaatti mul'isa saniin booda abu mus'abillee duubaan shida sawratu bulgoota awwalli bulgoota warra gorraasaa namaa eegale gosatam ardaa kam kutaa kam akka taate oromiyaarraan raqmiin tokko bulgoonni sani raqmi tokko warra gorraasaa eegale bulgoota sanirraa qabee haga bulgoota haga jalatti nazzafamuu qabdi ummanni oromoo nagahaan taa'uu qaba dubartiin naashizaan bulguun hamileen isii qabamtee jennaan waggaa 40-50 taatee bulguun namallee gadi dhiiftu kulliin isii qabamuu qabdi bulgoon dubartii taana son ta'in hayyoota beeytota aaqiltoota son ta'in bulguun dhiiraa fi dubartii kulliin barana sawratu bulgootaa right تحية عسكرية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته